Yoo dandeesse immoo nama riikardii kana baase immoo nama marajaa sanaa faana kennu anaa se'ana miti dhugaa dubbannoota qoy qeerroo nama faana kanaa se'ana kan wajjiniin oduman baalagaa kan baalageana ለምሳሌ obboleetti duubattis nan ajjeesaa annama akkanaatiin of duubaa qaba ati garuu nama hin qabdu si jamma anis ikkoo kan obboleessa dhiiraa qabaadhee kennaan jedhamu ምንም ችግር akkanatti haasofta taananii ቆይ ነገሳ akkanatti haasofta taananii nullee nu gaddisiisti nuti amma mooraarii sii ta'uuf waan jiru Tammo fiigeetti biyya keessaa baate obboleetti kee ajjeesnaa maatii kee isa sani waasaapii kiyya qabdaa immoo kiyya qabdaa teelegiraama kiyya qabdaa isa san keessa nuti kan biyya keessas haa ta'u kan biyya alaatis haa ta'u eechumaa biyya keessaa no bakka rakkoon qabu ani ilaale riikardii kenna gafanna duratti guyyaallee si bilbileen ture maaf jennaan kana bichaa oduun ta'u mucumaa abbaa riikardii kana nan barbaadan amma qeesaa dirasii dhaquu nan danda'an. Mucaa kana bakka inni jiru miti bakka inni itti dhalate qeesaa dirasii dhaquu nan danda'an. So sani keechaan haasofna asirratti waa hedduu haasa'uu hin barbaadu. Haasaaniifis hin ta'u waan ta'eef. Gindammoo waan jiru odeeffannoo sirraa hin barbaada. Unkaan si as faraarra'u miti. Unkaan maatii kee tuquu miti. Unkaan waa tokko tuquu miti. Tisiisa takka sirraa kaasuu hin danda'u. Himani. Qilee gala ofiisaati. Saniif kana akkana godhan jettee sammuu kee duubatti hin yaadin. Cirraashuma hin yaadin jirra nus. Hallaqe. Inni maannoo su. Innis ji'a sagaliin dhalate nus ji'a sagaliin dhalan. Dhiirummaan dubartii as faraarraanii odoo hin taane dhiirummaan diina ofirraa dha'aniiti. Dubartii as faraarra'uudhaan wanni taatu hin jirtu. Dhiirri dhiira as faraarraa malee dubartiin as faraarra'u. So waan inni godhuuf waan inni nan godha jedhuuf nuti jirra abshir. Waan takka yaadin. Okay? Xiqqishuma sammuutti si dhagahamuu iyyuu hin qabu. Wanni akkasii. Okay? Jirra nuti. Mee namumti tokko mee tisiisa takka sirraa kaasuuf haa yaalu. Kan biraa haa fuutu jechuudha. Tisiisuma takka sirraa kaasuudhaaf haa yaalu. Yeroo san dhiira inni. Akkana na godhani akkas godhani maatii kiyya akkas godhu maalummaa kiyya as godhu mee namumti takka. Yoo dandeesse immoo nama riikardii kana baase immoo nama faana anaa se'ana miti dhugaa dubbannoota qoy qeerroo nama faana kanaa se'ana kan wajjiniin oduman baalagaa kan baalageana ለምሳሌ obboleetti duubattis nan ajjeesaa annama akkanaatiin of duubaa qaba ati garuu nama hin qabdu si jamma anis ikkoo kan obboleessa dhiiraa qabaadhee kennaan jedhamu ምንም ችግር akkanatti haasofta taananii ቆይ ነገሳ akkanatti haasofta taananii nullee nu gaddisiisti. Nuti amma mooraarii sii ta'uuf waan jiru si faana dhaabbachuuf abbaan barbaadde maa Itoophiyaa makalakayuma Itoophiyaa bulchitu tana maa of duuban qaban. Meeqatuma mee abbaan barbaadde kennuun biyya keessa jira miti mee namumti takka mee biiftuu akkana goona jedheetuma dhufee gadi ba'eeme waan takkaa dubbatu. Mee as ba'eetuma jechuudha. Mee dhiira inni yeroo sanii dhuguma surree hidhate inni gaafa sana. Mee innumti godhee agarsiisu. Dirraashuun namni naate zaraazari isaan shaballeessa. Zaraazari isa bichaa miti. Nama hin beektu bar dubartii as faraarraaniidha wayina sirra baaniitu dubbataniif miti. Dura nama beeke namni nama akkamii akka ta'e nama beeki dura. Ifaan hima. Unkaan kana nama saree dhiisiti makalaakaa humti ilaal seera of harkaa qabu kun seera darbee sin tuqu. Seeraan si qada. Seera si adabu. Siigalee sareen immoo akkanumaan akkas achitti tokko gaabbastee duttu ilaale qilee galti wajjin naaman. Kanoo katabaa keessa jirame dhiiraa namni takka dumbulloo cabduu kee maatii kee irraa kaasu isa booda wal agarra. Zaraazarii isa balleessuu dandeenya halkan takkaan itti yaane halkan takkaan. Menem wanni hunduu nu argara.
Sanifu ati hojii kee hojjetadhu masmara kee duubatti hin deebisini duubatti hin jedhini ijoollee kee wajjin taphadhu fataa jedhi maatii akkasna jalaa godhu an akka asan jira an akkasna jalaa godhu itti yaadda hin xiqqishumaaf hin yaadda isti waluma bira jirraa galatooma kanarra baay'ee haasa'uu hin danda'u odoo na dhukkubuun No, Kerro galatoomi yaada jajjabaa dubbattee yaada babbareedaa dubbattee kun otoo jiruu maaliif tokko namni kuni isa waa'ee isaa inni kan isaa yaada tokko bichaan maaliif namni booda gaafa waa ta'ee booda gadi ba'ee miidiyaa irraa iyyuu irraa amma namni isatti dhiyaatu dhowwuu isaa wayya akka kiyyatti maaliif hundumti keenya waan karoorfanne irraa innis booda gadi ba'ee qoy gizee tokko nugee qoy isin Qeerroo ani balleesse nugee nama natti ati dubbatini kana booda inni dubbatini kana booda ati kana nugee maaliif asfaraarra nugee maal godhata natti dhiyaatu waan jiru keechan nu bachisi biftu waan jiru keechan nu bachisi asirratti waan takka dubbatin bakka keechan nu bachisi nuti jirra biyya keessa kenoo ijoollee hedduun hin jiran Naggasaa Affaanis biyya keessa jiru anis biyya keessa hin jiru waan isaan irra darbee jiru ani jira hanga qaama mootummaatiin jalqabe irbaata nyaadha dhufa qeerroo hanga federaalaa diras haa dhufu abbaan barbaade lafa qabate haallo seeran cabsinu kan seera cabsee dhufu akka itti adabnu immoo nuti hin beeknu seeras hin beeknu seeran cabsinu kan seera cabsee dhufu akka itti deebisnu hin beeknu mirga keenyas hin beeknu mirga namaa immoo akka itti eegnus hin beeknu jirras jennee mirga namaan hin dhiibnu mirga keenya garuu seeraa gaditti hin kabachiisne seerri yoo jiraate seerri hin kabachiisne yoo seerri dhabame of kabachiisne nu raasi keenya nama takkaayyuu hin gabbarru nu garuu nama hin kabanya nama ni jaalanna ilmaan jaalalaati kan tolaan dhufe luka dhiqnee raffisna luka dhiqne kan lolaan dhuftes immoo hudduu garafne deebisne hallaqe kanaan eenyuman nu beeka waan ta'eef hin gaddini sun immoo gochaanii waanuma argamu mee isaanumti sitti yaa bu'an maatii keetti haa bu'an yoo baduu barbaadde yoo obballeechuu barbaadde hallaqe saniif ati hin cinqamin hojii kee hojjetadhu kaayyoo kee fuulduratti deemi sammuu kee of dhibbisteen namaanis wal intiniin jedhin ajanduma ofirratti nuumin kana booda akka ilaalcha qeerrootti ajandaa takka ofirratti nuumin namoota bakka siin kennine namoota si xiqqeessu deemu ati bootaan kenniniif biraa zoor jedhe ajandumaayyuu hin godhatin warri jala kana jirtan faamiliin 1,200 jirtan kun immoo oo jiraatan jajjabeessa akka Oromootti mucayyoon tun hin jijjiiramtee boru nulleen nu kabajjee borulleen kaayyoo keenya kana mooraarii keenya kana nuuf eegdee jettan gargaara cinaa dhaabbadha jajjabeessa baalagee hirraa dhowwaa sinigale baalagee miidiyaa kana kan lafaa nutu jirra soo yoo dandeessan akkasitti bira dhaabbadha ajandaan godhatina oomaa isin hin fayyadu isinis dubartiidha isinis akka itti biyyaa baatan hin beektani borus immoo waan taatan hin beektan namni waan darbe hin beekne kan dhufu hin beeku waan ta'eef saniif jajjabeessaa bira dhaabbadha akka kootti yoon dogoggore na oofalchaa ani wallaaladha garuu xinnaa keechanis guddaa keechanis tiffadha kun akka yaada qeerrootti galatooma.